वो तो माले फिर आएगा पूरा आरुफ्ते लाल तुझे माँ आरुफ्ते फूटू का ऐसा तो किचका ना आरुफ्ते फूटू का दिरुम mana sih aba habil bil tu आरुफ्ते फूटू जिम्मा lama kena orang tu orang kenten Fuda mana sih? Iya nana, mana jarak tu nana? Boleh kena? Tersimu cah seran dia na. Tersimu mana ini? Tersimu, absok kana ini. Absok itu. Boleh ke fanda? Karena maka. Boleh ke fanda berada boleh ke fanda. Boleh ke fanda. Abdi. Innaina. Awam. Rabbi sadat innaina lam nitu. Innaina lam nitu. Realeni. Tayo dah ajur. Kera realeni dekat tema. Warga perak dua belesu. Wah perak abu nu korsa. Dah mal gua ayat. Daawwattoota keenya wallahi dubbiin ulfaataa ilmaan Oromoo bakka jirtanitti kutaa kam keessattuu ilmaan Oromoo magaalaa Makkaa keessatti arsiif jimma jettee jimma ijoollee Oromootiin waraantee jirti bakka jirtani gumaanii baafnaa qophii keessattuu ijoolleen Makkaa keessa jirtu ka ciiftee mana jirtullee gana rafin bakka jirtu bakka jimma jirtu mana isiin jirtu nutti himtani ijoollee teena waraanama nama kenna du'e kanaaf qophii godh ijoolleen Makkaan keessa jirtu bakka jimmatti jirtu hundi rafteen bulin himbaamna ha salalo Hashim mootummaadha eessa jirti mootummaalleen dhufaa jirti karaa riyaalanii jedhanii mootummaa siree ofirraa eega jarallee eeggadha nama afurii shaniin bakka tokko deemallee sanu oosuma san tura يطع أقول الأرض مغناطة كبر بيجعل الشديد والله بيجعل يقال بيخش على الجمر دحين بيدور عليهم مشاكل يا صديق مشاكل ايوه مع حبش سوا حبش سوا قبيله ايوه يعني قبيله سوا مشاكل استغفر الله خبجمتو تكينا وانتو رام هنجرو وانتو بيجت لين ورتحت لين وديسان جرتو Oromoon kutaa jirtan hundirraa dhaga'aa dhageessisa namtichi naaftanyaan garee naaftanyyaa har'allee ijoollee teennattu waraana banannee jiran magaalaa Makkaa keessatti ijoollee Oromoo hedduu waraanee jira dhaabaa warra Abiyyi deeggaruu fi akkasumas deeggartoonni Abiyyi guyyaa kaleerraa magaalaa Makkaa mushaakila keessa jirra yookaan
والأبي جدا كيست أرجما ساعتي تعطي كنا لا لندتني هم من بعدي يا إيه ولا ركتي جرا كتادا ولا لا جرام كتاتي ديفير أرسي جيم يتي ولا قديباتي كهتي أما بإنفورميشن يبغى دسني ده بس كيسنا سورة السلام عليكم ورحمة الله رقم سورة موتو مالي يا